Way anaa nyaatu, way gowwaa kiyya, way maraataa kiyya. Way maraataa kiyya. Tarkaanfiin Ameerikaa tatti aantu maali? Lubbuun asi galtee jirti. Lakkee ka waraanaa fi gaachanaan akka gaafa Xaaliyaanitti baatanii Ameerikaa biraa dhoorkitanii. Yenyaa jagnoch. Yenyaa jagnoch. Yaa gootota keenya. Karaan tokkichi achi keessaa bu'uu hin danda'uun Abiy Ahmed eessan? Sabbata Zinnaash qofa. Sabbata Zinnaash qofa. Sabbata Zinnaash qofa furmaanni Abiy kana booda hin jiru. Kalee hayyee niin kadhaa arraan dhaqee kadha Isaayyaas yoon irraa baase niin kadha Isaayyaas baasuudhaaf hin taa'u. Harka keetiin Eertiraafis mallatteessite, harka keetiin milishaa naannoo Amaaraatiifis mallatteessite, eechabbaa keetii seenta. Sa'aa 58 si hafee Abiy dhageessu obbidoo. Itoophiyaan ni bilisoomti. Itoophiyaan Itoophiyaan ni bilisoomti. Itoophiyaan. Xiqqaa guddaan hawwamman guutuun biyya. Attam jirtu nagayaa fayyaadhaa harka fuunee baga gammaddan baga gammaddan sabboontonni ilmaan Oromoodhaa cunqurfamoon baga gammaddan. Ah! Wuuy! Eessarraa hin eegala? Eessarraa hin eegalaa hin beeku. Maaliif walirra guutte? Walirra guuttee ni heddummattee eessarraa hin eegalaa hin beeku. Saa meeqatu hafe maa? Saa meeqatu hafe Itoophiyaadhaaf? Abiyyiif sa'aa meeqaatu hafe? Qoobdanii? Abiyyiif sa'aa meeqaatu hafe lafa Tigraay keessaa Eertiraadhaa fi waraana Amaaraa baasuudhaaf sa'aa meeqaatu hafe Abiyyiif? Do you have any idea? Osoo itti wayii waan nu dheengadda maaliin jedhe dheengadda Abiy qarree seenuuf deema Abiy qilee bu'uudhaaf deema. Sa'a meeqaaf? Way waa takka quban qabdan jechuudha. Way odeessan qabdan jechuudha. Way waa kasaartanii. Abiyyiif sa'aa meeqaatu hafee? Hin beektanii? Abiy Ahmediif sa'aa meeqaatu hafe? Waraana Amaaraatii fi Eertiraa naannoo Tigraay keessaa baasuudhaaf sa'aa meeqaatu hafe? Mee barreessaa. Way an haa nyaatu, way an haa nyaatu, Oromoon humaa quban qabdu. Way humaa quban qabdanii. Ameerikaan dinniina irraa maayyiidhaa bilbilaan yeroo lammaffaatiif Abiy Ahmad ugguu dubbiftu dinniina irraa maayyii kennameef. Kunis maali? Sa'aa 72 keessatti sa'aa 72 keessatti waraana naannoo Amaaraatii fi milisha Amaaraatii fi Eertiraa sa'aa 72 keessatti Tigraay keessaa baasu Abiy Ahmad kalee dhokatee Eertiraa ture. Odeessi kunis dhugee jira. Maarch guyyaa afurii kalee dhokatee Eertiraa ture Isaayyaas kana kadhachuudhaaf. So sa'aa 72 kana keessatti yoo hin baafne Ameerikaan seentee baasu deemti. Maal isin jedhe? Amma sa'aa naftee sa'aa 58 hafe. Itoophiyaadhaaf Abiyyiif sa'aa 58 hafe isin gabaa 58 hours left. Maal godhuudhaaf? Waraana Eertiraa baasu. Waraanni Eertiraa ni ba'a. Bahuudhaan taa'u. Bahuudhaaf hin deemu. Waliigalteen hin guutamne keessaa bahuudhaaf hin deemu jechuudha waraanni Eertiraadha. Waraanni naannoo Amaaraa hoo? Waraanni naannoo Amaaraa duraanii Abiyyi. Hallayyaa guifna quban qabu gowwaadhaami. Lafti teessanii walqaa'ee tsagadeedhaa fi raayyaa qabadhaadhaa je'ee Amaarri irratti wareegamee irra dhumee fannoon jedhan sun lafarraa haxaawamtee qabatan. Nuti lafa tana gadhiisurra Amaarri baduudhaa turre jiraa je'ee Amaarrinis bahuu dide jechuudha. Abiy amma maal dheengadda guun isinii himu lubbuun qeensa galtee miti amma bakka if kaahu dhabee jira bakka if kaahu takka dhabee jira. Way anaa nyaatu way anaa nyaatu way gowwaa kiyya way maraataa kiyya way maraataa kiyya kalee miidaa Itoophiyaadha. Nuti Ameerikaan nu gargaaruu baattus Ameerikaan nu dura dhaabbattus ifirraa dhoorkinaa Xaaliyaan ifirraa dhoorkinee jirra Ameerikaadhaas ifirraa dhoorkinaa a'uuzu billahi rashiida. Way oofidiyoo Ameerikaa ifirraa dhoorkinaa wallahi hoblaan diganoo kana son kufluutiin alhamdulillahi rabbil aalamiin alhamdulillahi rabbil aalamiin kan rabbiif galannee haa ga'u dhugaa kan dhugaan oromoodhaa awwaalamtee fi rabbiif galannee haa ga'u dhagaye Ameerikaa nuti Xaaliyaan firraa dhoorkinee jirraa Ameerikaas firraa dhoorkite jirra takka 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 deebiniiti lakkii Ameerikaa nu dura dhaabbattus Raashaadhaa fi Chaayinaan Indiyaan faan nu wajjin jiran nu wajjin dhaabbatanii isaan jarri kun Ameerikaa dhukkatti kaasaa Ameerikaan bar gaafa Siiriyaa bittinneessitu Raashaadhaa fi Chaayinaan dura dhaabbatan. Ameerikaan gaafa Afgaanistaan daaraa gootu Chaayinaa fi Ameerikaan bira hin deeggarre. Ameerikaan gaafa Liibiyaa Gadaafii hudha qabdee fuusiftu Raashaadhaa fi Chaayinaan bira hin deeggarre. Za'aa 72 Abiy Ahmedis bar akkana nama ibseeti maraataa qalbiin fayyaa hin qabne osoo dhaabbatu nuni sa'a 74 sii kenna, warra TPLF gadhiisaa ba'a, shafjaa harka kenna jechuudha. Arra garuu dubbiin turn around karaa biraatiin dhufteeti. Abiy Ahmed osoo nagee qabdu sa'a 72 keessatti waraana milishaa Amaaraatii fi waraana Eertiraadhaa baase. Shafja'aa jalaa deebi'aa je'ee dheengadda gorsa obbolummaa je'ee isin gorseetiin ture. You never listen to me. Nan dhageenye jechuudha. Amma hulaan toobbaa sun cufamte. Hulaan toobbaa danqaraa sibiilaatiin cufamtee jirti. Kana booda toobbaan hin jirtu. As garagaltaniis salaattaniis hin jirtu, hulaan toobbaa teessan cufamtee jirti. OPDOn guutuun qooda Abiy Ahmad qabu waliin qabdan jechuudha. Yakka Abiy Ahmad dalage isin hundinuu waliin qabdan. Gaafaan dheengadda shafja'aa toobadha isin jusan silaa za'aa lamaasitti garagaltanii toobannee jirraa, Abiy Ahmad maraataadha, haalayyatti nun deemu jira, jalaa dhaabbannee jira silaa jettanii, well, silaa arraan tana ay OPDO, ay OPDO, isin bar ergamuu malee waa bulchuudhaaf bululleen beeytanii jee baraan isin ture. Isin ergamuu malee amrii isin kennan raawwachuu, giddaajii raawwachuu ala waa bulchuudhaaf bululleen beeytan. OPDOn maaliif meeshaadha, uumama keessaniitu akka meeshaadhaati. Kana isin gorseen ture, hin dhageeffanne jechuudha. Arra dhaqaatii dubbisaa, dhaqaa laala, sa'aa 72 eega kennamteef booda za'aa 10 geenyee jirra. 10 hours si galee geenyee jirra jechuudha. Tatti aantu Ameerikaan maaliin gad dhufti? Tarkaanfiin Ameerikaa tatti aantu maali? Lubbuun asi galtee jirti. Lakkee ka waraanaa fi gaachanaan akka gaafa Xaaliyaanitti baatanii Ameerikaa filaa dhorkitanii. የኛ ጀግኖች፣ የኛ ጀግኖች፣ yaa gootota keenya, yaa gootota keenya, gaachanaa fi waraanaan gabbaatanii filaa dhorkitan. Osoo inni TPLF sa'aa 72 keessatti mooneettu arra dhukkeessa kaasaa jirtu, osoo waraanni Abiy walakkaadhaa ol Tigraay keessatti awwaalamee jiru, osoo waraanni Abiy guyyarraa marrotti harka kennee baqachaadhaa jiru, sa'aa 72 keessatti hin ta'e bishaan dhuydee hafte jechuudha. Abiy Ahmed bishaan dhuydee. OPDOn ta'uus bila maal mana gowwaadha. Idaanuu namni garaadhaa bitamu dhugumaan gowwaadha. Idaa namni garaadhaaf bulu jechuun namni si arrabse arrabni irraa olii nama OPDO siin jedhe. Arrabni irraa hamaan nama OPDO abootti nama garaaf buloo naan jedhan sun arraba sijjeesuudhaan wal qixaati. Sijjeesuudhaan wal qixa. Nama qawweessidhe. Idaanuu OPDOn dila kana gowwaadha. Idaanuu warri nuti OPDO jedhee mataa wal qabatee akka ijaarmee jiru kuni walgeettii gowwootaati. Walgeettii nama waa takka illee hin beekne hadiraa maraataadha. Idaa akkas. An amma naa gale. Mee namni Ameerikaan biitti guddoon tun sa'aa 72 afaanii baafattee kenniteef maaltu irraa jiraata? Abiyyi amma maadan dhonne. Maadan dhonne gayyaatanii? Miseensa achirraa fuutanii yookaanis sabbata zinnaashiin. Sabbata zinnaashirraa hiiktee aadan dhottu. Maal eegda kana booda? Kana booda maal eegda? Wanni eegdu hin jirtu. Dafii firarraasi. Warri OPDO kunis wanni eegdan takka illee hin jirtu. Sabbata warra keessanii irraa hiikaadhaati haada dhodhaa. OPDOnis kutte, Abiyyis kutee jira. Badhaadhinaa fi maal ammas maqaa maaliif hin jedhan waan biraa. Aampuliidhaa fi kun hundinuu waliin daara taatan. Ameerikaan dippiloomaasiin keenya akka dalayde jechuudha. Akka dalayde jechuudha. Akka itti hojjenne jechuudha. Akka dalayne, akka itti boonnaa jechuudha. Hojiin nuti dalayne, horii keenya baafnee asii achi yaanee rakkoo Oromoodhaa ibsuudhaaf iyyaa turree takka illee lafa hin buune, lafirra buute jechuudha. Lafirra buute. We are proud of ourselves, our people. Si galee jaarmoota keenyaan ni boonna jechuudha. Hoogganoota keenyaan ni boonna. Yaa isin galee. Har'a isin kana booda Oromoo rafuu hin qabdu. I'm not going to sleep. Sa'aan hangi hafe kun hanga galma geessu. Sa'aan hangi hafe kun hanga galma geessu. An taa'eetumaan Abiy akka inni ta'u ta'uudha ta'a. Akka inni Abiy ta'u laalu ta'a. Akkam ta'u ta'a dhiiroo. Gafiigeetti sabbata zinnaashin haada dhootamu. Gurbaan dheeggata keessatti Oromoo irratti haqqisa. Oromoo irratti haqqisee maarreedha. Isin gowwaadha. Memory dheeraa qabdanii. Short memory qabdanii Oromoo bara Oromoodhaan jedha gurbaan udaaneen kun. Oromoodhaan Oromoo Oromaa yaaduun beektu, short memory fageessanii yaaddanii jedha. Osoo nuti gorsinuu silaa gorsa keenya dhageesse, arraan tana udaan laaqqattee waan keessaa hin baane keessa milishaa naannoo Amaaraa lolaaf qophaa'u jira. Eenyuun? Abiyyiin. Rabbiin hayni Oromoodhaa lafaan deebisee jechuudha. Dhugaan Oromoodhaa wal afaan deebiftee, dhiigni qeeyroodhaa wal afaan deebiseeti wal seenanii wal nyaachuudhaaf deeman. Biltsiginnaan mataan si deebisee ammaasii Eertiraadhaa wajjin lola akka deemu. Wanni fedhe tahuu, Eertiraan lubbuu namoota si hedduu san wareeydee beellama seenameef san osoo hin guune achi keessaa baatiin kijiba. Abiy gaamma isa abbaa isaa seena. Furmaanni tokkichi Abiy qabu maal tana? Karaan tokkichi achi keessaa bu'uu hin danda'uun Abiy Ahmed eessan? Sabbata Zinnaash qofa. Sabbata Zinnaash qofa. Sabbata Zinnaash qofa furmaanni Abiy kana booda hin jiru. Achirraa hin dheessee biyya bira deemaan hin jirtu. Duraan bakka dhiisee dhabne. Duraan dhiisii. Achirraa baqattee biyya hostii kana jiraachuu hin dandeessu. Afrikaa keessatti baqattee akka Mangistuu Hayilamaariyaam jiraachuu hin dandeessu. Biyya Arabaa dhaqxee hoggus si baasan hin jirtu. Tiire furmaanni ati qabdu Sabbata Zinnaash tokkicha qofa. Abiy Ahmed. Sabbata Zinnaash tokkicha. Salluqqaa asii gabbee. Hulaa duratti haada dhodhu. Zinnaash bye bye በቃ መሄዴ ነው፣ አልተቻለም፣ በቃ በሰው እጅ ከሚሞት ሰበተ ኬቲን በአንቺ መቀነት ብሰቀል ይሻለኛል የኔ ቆንጆ፣ በቃ ቻው ዝናሽዬ ቻው፣ በአንቺ መቀነት ልሰቀል jee karaan ati qabdu kana qofa. Abiy Ahmed akkatun isin mudanne waan hin godhin hin qabnu. Garuu isin nama waa baratuu miti OPDOn, nama waa namarraa dhagahuu miti OPDOn. OPDOn meeshaadha. Waa takka illee naman dhageessan, gorsan fudhattan, qeeqan beeytan, bakka ooltan bakka bultan hin beeytan. Isin wannummaan garaa gad isin seennaan, borcii baafnaan, hudduu baafnaan, isin kaayyoon teessan hangana. Silaa namni bara nyaata keessatti illee namni baa garallee xiqqoo waa xiqqoo waa ni hubata. Dhiiroo, garam deemnaa? Garummaan bitamnee diinaa dalagnuuf kunoo xiqqoo akkamiin nu barakata, akkamiin yeroo dheereffannee nyaachuu dandeenya gartee? Silaa bara kana yaaduu isina ture. Garuu isin kanan beeytan ifitti dhiphiftan, haada ifi gabaabsitanii jechuudha. Haada arra gaaguu isin rarraafamtan, Oromoon teesseeti haa jettee kofaltisitti. Haa OPDO jettee si kolte jechuudha Oromoon. Maaliif? Kaleedha Oromoo akkan araaramnetti madeessan jechuudha. Dhiiga qeeroo taphattan jechuudha. Dhiiga qarree Oromoo, dhiiga manguddoo Oromoo hagan naqamee gubbatti isin nafxanyaa akka dhiichiftu gootanii, nafxanyaa jala gortanii, uummata Oromoo dhaagantanii, haga guyyaa arratti Oromoon 50,000 oliitu mana hidhaa keessaa rakkachaadhaa jira jechuudha. Galanni keessan kana. Oromoon irra ciqilfanneeti isin kofallaa jechuudha. Karaa biraatiin dheengadda Leencoo Baatiidha. Firiinyi keenya hin jiru asii, firiinyi gugguutuun Ameerika jira, isin tubbaa garaati jedha. Yes, nuti firiinyi keenya gugguutuudha, kanaaf hin bitamin. Ati waan asittis firiinyi kee irra ta'ee fi biyya galte. Leencoo Baatiidha. Am I right? Yes, Ameerikatti firiinyi keenya gugguutuudha. Yoom takkaa nyaata dhabnee jennee beeknu nuti? Yoom takkaa garaan nurra ta'eetii ni bitamnaa jennee diina jala kufnee beeknu? Alhamdulillah, yes, firiinyi keenya gugguutuudha. Keeshi keenyaas gugguutuudha. Rakkoo fuula namaa dhaabbannuuf hin qabnu. Isin garuu waan fuula namaa isin dhaabee dhiiga Oromoodhaa hagan naqamu gubbatti wuskii dhuydan. Garaagarummaan keenya kana. Dhugaadha jette, dubbii dhugaa jette. Ee, firiinyi keenya gugguutuudha. Rakkoo nyaataa hin qabnu, rakkoo beelaa hin qabnu, rakkoo maallaqaa hin qabnu. Gorsa obboluuf. Garaan keenya guutamee huurkaa keenyaan kadhannee yookaan bitamnee osoo hin ta'in, huurkaa keenyaan garaan keenya guutameeti uummata keenyaaf halkanii guyyaa dubbachaadhaa jirra jechuudha. That's our difference. Nuti warri biyyatti gale warra dhugaatii, abbootiin garaa ta'anatti haftee lakkii akkasii miti leenca. Abbootiin garaa warra firiinyi isaanii gugguutuudhaati. Itoophiyaa keessa firiinyi hin jiru, nu sanuu hin qabnu. Nuti warra dhugaadhaati, isaanii warri gara akkasii miti. Yes, Ameerikatti firiinyi keenya gugguutuudha. Maal dhabnee bitamna? Maal dhabnee bitamna? Fayya qabna, ni carraaqqanna, ni dalaganna. Firiinyi keenya irratee hin beeku. Sanduuchii fi hamburgerii fi maarreedhaa qaywaxii fi jinni huurkaa keenya buufneeti waan barbaanne nyaanna. Bitamneetii miti. Kadhanneetii miti. Isin garuu bitamtaniiti, garuma saniif bitamtaniiti dhiiga uummata Oromoodhaa dhugaadhaa jirtan, foon uummata Oromoodhaa nyaachaadhaa jirtan. Nuti garuu huurkaa keenya nyaachaadhaa jirra. Garaagarummaan keenya kana, obboleessa kiyya Leencoo Baatiidha. Har'a ambaasaaddara Suudiidhaa ta'uu waan guddaa goote, umrii meeqaa seef seenaa maal dalaguudhaaf ta'e? Sana booda ambaasaaddara Suudiidhaa ta'uu waan guddaa goote, waan guddaa goote. Ambaasaaddara Suudii ta'urra caffee ambaasaaddara tiraaka isaa kanaa turre sirra yaada. An ambaasaaddara ammaan tana makiinaa kiyya keessatti immoo yoo xiqqaatte hanga kan anaa bulcha garte, hanga kan anaa bulcha jechuudha, naannoo kan anaa bulcha, anaatu sirra jiraa jechuudha. Si galee? Ambaasaaddara Suudii ta'uudhaaf akkamitti dhugaa Oromoodhaa dubbistee, Leencoo Baatiidha? Akkamitti waan xiqqoo tanaaf jecha waan sanuu amata meeqaaf taate, Leencoo? Amma meeqaaf taate? Seenaa bareedaa qabaachaa turte. Na ati jaala ture, jaala qabsoo turre. Naati nama diina waliin hamachaa ture. Naaf Leencoo Baatiidha baay'ee ta'e. Diina waliin hamachaa ture. Diina irratti waliin marichaadhaa ture. Arra garuu garaagarummaan keenya. An arraas saba kiyyaafiin dubbadha. Leencoon garuu afaan galagaleeti caffeen abbaa garaatii naan jedha. An ammoo bakkuma kaleetiin jira kadha. Bakkuma kalee gaafa naafi inni diinatti hojii marannu jiruun arraas jira. Kalee wajjin marannaa, diina kana akkamitti irra aannaa, akkamitti injifannaa wajjin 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 haasaa ture. Arra garuu inni kuteen na biraa diina bira dhaqee natti asaasawa jechuudha. Naan mormu. An ammoo bakkuma kaleedhaatiin jira, Leencoo kiyya. Garaagarummaan keenya kanaaf duuba. Bakkuma kaleetiin tiraaka kiyya keessa taa'ee carraaqqachaadhaa, dalagachaadhaa, maatii biraa waan hin danda'een uummata kiyyaaf sagalee tahaa jira jechuudha. Akkuma kalee wajjin godhaa ture. Akkuma kalee wajjin mormaadhaa turettiin arraas mormaa jira. Ati garuu Geetaachoo Raddaatii wajjin Aljaziiraa gubbatti mormiin ati goote, waan Geetaachoo Raddaadhaa 2016 keessa siin jeesanii, ati arra Abii bira dhaabbattee Wallagga irraa intarneetii murame hin jiru, silkii muramte hin jirtu, biitti naga jettee Aljaziiraa gubbatti dubbatte. You repeated what Geetaachoo Raddaa said in 2016. Laal, mee if laal bakka jirtu, Leencoo Baatiidha. Interview kee ka 2016 Aljaziiraa gubbatti goote Oromoon akkami jaalatte? Dheengadda garuu guuni obboleeyyan kee ilmaan Oromoodhaa Wallaggatti intarneetiin irraa muramee, silkii irraa muramtee kophaa marsanii jeessaadhaa jiran. Warra Guji keessaa dhumaa jiru, lakkii, silkiin dhaamte hin jirtu, intarneet ni jira, silkiin ni jirti, ni kijibanii. Kalee naa fi atis social media gubbaadhaa waliin kijibaa ture jechuudha. Egaa kalee bar waliin falmaa turreemi. Miidiyaa gubbaadhaayis, social media gubbaayis waan dandeenyu waan Oromoo bar waliin godhaa turreemi. Kalee ati kijibaa turte jechuudha. Yaa jiran, waan keessan turre, waan maqaa sibileessaa jecha saba kee gurgurtee dhiiga ilmaan Oromoodhaa, dhiiga hiyyeessaa haganna qabu osoo ilaaltee gartuu garaa kee caalchisuun salphina jechuudha. Shame. Qaanii. Qaanii, qaanii, qaanii sanii olii nafne. Garaa xiqqaa kana, qochumaa xiqqaa hangana hin geenye. Qochumaa biddeenni tokko guutu ballee cobaatiidha. Garaa kee xiqqaa san yoo fagaate biddeen lamaa guuta haye. Biddeen lama. Leencoo Baatii biddeen lama ol nyaata. Namni irra hedduu biddeen tokko nyaata. Nama gurguddaatu biddeen lama nyaata. An biddeen tokko nyaadha. Mee qochumaa garaa xiqqaa kana silaas silaa bakki biraa bakki itti nyaatan jiraatte bakka hedduu nyaatan. Bakka hedduu nyaatan silaa OPDOn bakka sagalii kudhanitti nyaatan silaa garaan namaa kun kintaal 100 faa ga'e OPDOn lafa guutte. Maaliif asin nyaata, achi nyaata, qochumaan bakka hedduu jira. Garuu garaa kanuma wal qixaa xixiqqaa kana qabna, abbaa lama kan biddeenni tokko guutu. Leencoo Baatiidha. Leencoo Baatii kun warra akka isaa hundaan baanisa qofaa miti. Biddeen tokko guuta garaa kana. Garaa biddeen tokko guutuuf hiyyeessa Oromoodhaa akkamitti eeganna jechuudha. Garaa biddeen tokko guutuuf akkamitti haadha Oromoodhaa boojjifta. Garaa biddeenni tokko guutuuf akkamitti dhugaa Oromoodhaa awwaalta. Saaliyaa Saamii warra duraanuu durii jedha. Saaliyaan akka wanti ilaalu akka nama qabsaa'aatti maal namni nama walli hunda qabsaa'aatti ilaayina. Durii jedha, Saaliyaan nama durii jedha. Duriyyee waa takka illee hin beekne. Duriyyee walifteetuma dhiichisuu malee waa takka illee hin beekne. Namni keenya hedduun nama walli hunda qabsaa'u ilaaltan. Aneen karoollee galtu kuni ilaalcha keenyaatu isaan kana jijjiiree karaa biratti mul'isa malee kashlabbee kashlabbee nama tartiiba hin qabne irra hedduu, irra hedduu, mostly namni waa barreessetti kennee walliseedhaaf gootan ta'u, wallisaan ta'u, maal hin ta'u, akkasii miti. Hogguu ala kanatti dalagaa hifate, namni dadhabe harkaa ol dhoyte galeeti dikee diinaa gubbaa deema. That is simple. Waan Saaliyaan godhaa jirtu kanaa waliin jiru. Sigalee? Nama kashlabbee gargaarsa walloodhaa guure keessa kaatee baduu maal jettee dubbatte nama kanaa? Namni amaanaa, qabsaawaan tokko amaana jabeessa. Qabsaawaan namni amaanaa jabeessa. Amaanaa, wanni amaanaa gahan jirtu. Keessattuu amaanaa uummata irraa guurte jabeessuudha qabdi. Saaliyaan gaafa isiin amaanaa galtee nyaattuun irraa hafe. Namni amaanaa qarshii takka yoo si kennate amaanaa san jabeessi. Aga biiduu malee amaanaa san deebisi. Guutuun namaa wanni madaalamuun amaanaa obboleessaa jabeessuudhaan. That's it. Amaanaa hawaasaa, amaanaa hiyyeessaa, keessattuu hiyyeessa Walloo keessaa dhumaadhaa jiru, hiyyeessa Walloo keessaa buqqa'ee amaarri marsee beelessee dhumaadhaa jiru, amaanaa isaanii fuutee gaafa nyaattu, hay dhugumaa waan akkanaa gooti, namni akkamitti waan akkanaa dalaga jeetiin angaasiin irraa muradhee I don't waan sana haasuu illee fedhu jechuudha. It's just wasting of time. Kashlabbeedhaaf deebisaa kennuun wasting of time. Tana kaa abaaraa turte. Tana kaa itti ala kana abaaraa turte. Ala kana. Tana kaan akkas godhe. Warri biyya akkasii. Warri biyya akkasii. Amma tana haadhaatu ergata. That's it. Tana amma tana haadhaatu ergata. Siif wallee baasaa, wallee tana baay'ee tana kaatu baay'ee baasaa fi baay'ee baasee fi wallee kana baasaa, wallee kana jaa Abbichuu faarsaa, Abbichuu malee maarree jaa faarsaa jeeti tana kaan a'uuzubillahi shaytaan rajim. Yaa uumaan namaa tun adda adda. An du'eetiin bada malee waan akkanaan godhu. Haga eegaan jini gaa. Fayyaa ta'aadha. Yeroo gaarii qabaadha. Viidiyoo kana walii share godhaa. Sa'aa 72 san hin dagatinaadha.